Marre, ayyee. قوله تعالى. Ayyee, قوله تعالى, tafsiira jecha Rabbii keessatti. إذا جاءك المؤمنات. إذا جاءك, waggaadha si dhufe yaa Muhammad, المؤمنات, dhalaaleen Rabbitti amante, يبايعنك, ahdii si godhuudhaaf. عن النبي رضي الله عنه قال. إذا جاءك, waggaadha gartee si dhufe jechuu san fassaruu keessatti haadha المؤمنات, gartee dhalaan Rabbitti amantuu taate, sifa dubbatee mawsuufa gatinuma jaaniin. المؤمنات sifa النساء المؤمنات jechuu nisaa igate. يبايعنك, gartee ajdii gartee ahdii si godhuudhaati goggaa si dhufan tafsiira sanii keessatti. عن أم عطية. عن النبي رضي الله عنها قالت. Ummi Atiyyarraa hin gartee si odeessa Rabbii si irraa jaalatu. قالت, Ummi Atiyyaan ni jette: بايعنا رسول بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbii ahdii ni goone. فقرأ علينا. فقرأ علينا, nurra ni qaree. ألا يشركن بالله شيئا. ألا يشركن بالله, akka gartee Rabbi cinaa waa takka hin qabne jechuu ayata quraanaa kana gartee nurra ni qaree. ونهانا ونهانا, gartee ergamaan nuni dhorke, عن النياحة, gartee iyyansarraa. فقبضت امرأة. فقبضت, gartee ni qabatte ahdii godhuu kanarraa, امرأة, intaloon takka. يدها. Harka isiidhaa gartee ni qabatte. فقالت, duuba ni jette: أساعدتني. أساعدتني فلانة, intala takkaatu gartee naa gargaaree jira. أريد أن أجزيها. أريد, nin fedha yaa ergamaa Rabbii, أن أجزيها, gartee booyee isii galata galchuudhaan fedha. وما قال لها. ما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم, نبي Rabbi waa takka isiidhaan hin jenne. فانطلقت, intaloon sanni kutte. فرجعت. فرجعت, gartee ni deebite. فبايعها. فبايعها, taraa lamataa akkasitti ahdii isii godhee. إذا جاءك jechuun يوم الفتح, guyyaa fathiidha. المؤمنات أي النساء المؤمنات jechuun sifa dubbateeti mawsuufa gate majaaniin. المؤمنات kanaatu sifa, النساء موصوف. Ajdii ahdii si godhuudhaatiif jecha san fassaruu keessatti tahaadha. عن أم عطية, ummi Axiyyaarraa hin si odeeysaa tafsiira ayata kanaatiif abbaa kitaabaa jaa, رضي الله عنها قالت: بايعنا رسول الله, ahdii ni goone ergamaa Rabbii. فقرأ علينا, nurratti ni qara'ee ergamaan maal? ألا يشركن بالله شيئا, Rabbi cinaa waa takka qabuu dhabu. شيئا kun نكرة في سياق النهي, نفي jennu, نكرة في سياق النهي. Amma nakiraa siyaaqa nahyiidhaati umuuma qabaa. ونهانا, nu dhoorke, عن النياحة, iyyansarraa ergamaan nu dhoorkee. رفع الصوت على الميت بالندب, iyyuudhaa wajjin jechuudha. وهي عد محاسنه, كوا كافaa yaa goda koo, waa jabalaa yaa gaara koo, واو الندبة jedhanii, yaa kaafaa, yaa kaafa kawaa kaafattiin gaa tashbihaa fiimi, waa kaafaa way goda koo, waa jabalaa yaa gaara koo, yaa ka gaafa jiru gaara naate, yaa ka gaafa jiru goda naate jaanii akkasitti iyyuudha jedhe. Waa waddii واو الندبة jaaniin. فقبضت امرأة, intaloon takka ni qabatte, يدها, harka siidhaa ahdii godhuu kanarraa, harka siidhaa gartee, عن المبايعة, ahdii godhuu kanarraa. Amma zaahirri hadiisa kanaa akka waan taanis gartee harkatti kannuu jirtu akkas fakkaataa miireen. لكنه مخالف لقول عائشة, jecha Aishaadhaatiin taarudoo ol godhaa jedhe. Wallaahi Rabbi kakadhe, ما مست يده يد امرأة قط. Amma jiruu isaa mubaayacaa keessatti hoggaa dhalaa ahdii godhu, لا بقوله للمرأة قد بايعتك على ذلك, waan kanarratti gartee ahdii si godhe kanuma ja'an malee. Kuni gartee maali jennaan, أجيب بأن المراد بقبض اليد إلى وقوع المبايعات، ثم يحتمل أنهن كن يأخذن بيد الكريمة مع وجود حائل ويشهد له حديث أبي داود. Akkasii gaa kun ammaan tana harka jechuudha miti. Amma harka siidhaan qabatte jechuun aadiirraa jechuma malee harka fuudhuu jechuudha miti. يدها. Yadahaa jedhama. Isaa qabatee jechuudha kana. Kan nabii qabatee jechuudha kana. Harkasii harka nabiidha kannurraa ni dhaabde jechuu kana, ni dhaabdee kana akka waan dhalaaleen ichi duraa dhugaa bakka akka waan dhalaaleen ichi duraa harka fuudhuu jirtuu akkasii fahamama jechuudha malee, faqabatat imra'atu yadahaa jechuun nabii harka fuudhuurraa qabatte jechuu san jechuu jira malee, harka nabii qabatte jechuudha miti. Harka nabii kannuurraa qabatte, harkachi kannine jechuudha himuu jira. Faqaalat asaadatni, intala takkaatu naa gargaare, uriidu an ajziyaha, booyee isii galata galchuudhaan barbaada jennaan, nabiyyii waa takka hin jenneen, deemtee boochee galata galchitee fi as deebitee lamata akkasitti aadii gootee ayyee. Qawluhu ta'ala وآخرين، أما ثم برا كيست ni ergine nabi Muhammadii kana minhum arabarraa. Ummanni gartee san gartee Muhammad faa kan dhaqqabin gartee lammaa yalhaquu bihim, gartee Muhammadii fi sahabaa isaa kan dhaqqabin sanitti is ergine ergama. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي برا غرتي تتاون تاني، فأنزلت عليه، نبي رتني بوفم سورة الجمعة، غرتي سورة الجمعة، وآخرين غرتي منهم، غرتي أما ظلم برا خيست أمة برا خيست إرقين منهم ربرا لما يلحقوا بهم، لما معنى لمي أي غرتي إسانت dhaqqabin nabii fi saabota isatti kan dhaqqabin sanitti ergine. Qiila, ni jaame, man hum, gartee eenyu isaa, yaa rasuulallah, yaa ergamaa rabbii, ummanni san gartee eenyu, aakhariinaan san eenyu gartee jeen ni gaafatan. Falam yuraaji'uhu, gartee deebisaa gartee isaaf hin goone jee duuba nabiin, hattaa sa'ala salaasan, amma hogguu sadi gartee gaafatutti rajuleen san. وفينا على نغيز جنون سلمان الفارسي، ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارقما ربي نخاية اي كفه شنچ إسا سلمان الفارسي لغرتي نخاية. ثم قال، ايغن غرتي نجي، لو كان الإيمان، إيمان غرتي أتوقع أرقمو دي غرتي عند الثريا، urjicha buusan jaaniin biratti، لناله، إيمان kana gartee silaa ni fudhata rijaalun, dhiirowwaniitu fudhata، أو رجل من هؤلاء، gartee takka أو رجل gartee ummata kanarraa ta'eetu fudhata jee duuba، رجل ummata kanarraa ta'eetu fudhata. وآخرين fassaruu keessatti ta'a. وآخرين ammaas ummata biraa keessatti ergine منهم arabarraa ala ta'ee maatan. Nama du'eefiyyuun munkaraa ta'e ergamaan moo itti dhiise gaa kunoo zaayimaatii isaatiin maal ergamaan itti dhiisee, ergamaan itti dhiisee mire, ta duraanii gartee raawwadhu jeen itti dhiisee mire, ta dilaawu maaliif beekan? وآخرين منهم لما يلحقوا بهم، أما ثم برا خيست إرجع عرب الرا خنتا هنجتودا محمد فا خن dhaqqabin Muhammadii fi sahabaa isaa. Tafsiira ayata kanaatiif Abaa Hureyra irraa inni odeessa, qaala kunnaa juluusan inda nabiyyi فأنزلت عليه سورة الجمعة. وآخرين بدل سورات، فأنزلت عليه وآخرين بدل جنة ميرين، فأنزلت عليه سورة الجمعة نسربوته، وآخرين نسربوته بدل لما يلحق به من. قيل، رجع، من هم يا رسول الله آخرين سنين؟ فلم يراجعه، deebisaa isaaf hin goone, nama isa gaafate saniif deebisaa hin goone ergamaan, hattaa sa'ala, hanga gaafatutti hogguu sadi. وفينا سلمان الفارسي، haala Salmaan ulfaarisiin nu keeysa jiruuni buute jechu. ودعا رسول الله، ergamaan ni kaa'e، يده أي كفه، واليد إذا أطلق أجيد بالكف. Salmaan irra ni kaaye. Thumma qaala: law kaana al-iimaanu, iimaanni adoo ka argamu taate, inda thurayyaa, bakka gartee urjicha gartee buusan ja'aniin, lanaalahu, iimaana kana silaa ni fudhata, rijaalu ni fudhata, aw rajulun min haa'ulaa'i, rajula gartee warra Faaris irraa ta'e isaatu fudhata. Maal je'e? Waa lammaa yalaaquun, ey lam yalhaquu bihim, sifatu li'aakhariin, sifa je oo aakhariina mansuubun hatfan alaa damiir ilmansuub bi ya'lamu, ey wa yu'allimu aakhariina lam yalhaquu bihim wa sayalhaquuna. Wa kullu man ta'allama shari'ata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cuftummaan nama baratuutu shari'aa Nabi Muhammad ila aakhiri zamaanitti, farasuulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'allimuhu, Nabi Muhammad barsiisuma isaati. Bilquwwati jechuun ma'anaadhaan jechuudha. Bilquwwati jechuun ma'anaadhaan. Maa min sha'nihi an yakuuna walaysa bikaa'inin, akkana jedhaniin. Kitaabni oofee oofeetuma bilquwwati jedha. Oofee oofeeti bilfi'li jedha. Akkas. Maa min sha'nihi an yakuuna walaysa bikaa'inin. Bilquwwati gisee, bilfi'li gisee jee immoo maa min sha'nihi an yakuuna wa huwa kaa'in, akkas jedhaniin. Isaan mee tafsiira Quraana kanaa ta'a isaan. Eh? Isaan tafsiira wa aakhariina ja'an, isaan rasuula tafsiira isaanii. Eh? Wa aakhariina ja'an. Eh? Rasuula inni isaan tafsiira isaanii rasuula tasammaa. Wanna jechuun jira bar: law kaana al-iimaanu inda surayya lanaalahu rijaalun aw rajulun min haa'ulaa'i, ummata kanarraa, warra Faransaa kanarraa haganaa gartee dhaqqabu jechuun qabiilaa isaa kanarraa jechuun qabiilaa isaa kanarraa akkas godhuu jira bar, akkas jechuun jira mi. Wa aakhariina namni isaan fa'a. Isaan faadhaadha, warra Faransaa kanarraa, warra Salmaan Faarisii kanarraa akkas jechuun jira bar. Ayyee, ayyee. إذا جاءك، وقال سدب يا محمد، المنافقون، منافقون، قالوا نجان، نشهد، وردين ترقى بانا، إنك لرسول الله، يرتي إرقى ربي تو، لرسول الله، لامتين توكيدا. أيه. قال كنت، وردني زيد بن أرقم كناتو جا، في غزاة، دولة كغيزتي، فسمعت عبد الله يرتي بن أبي بن سلول ندقي يقول على النجون: لا تنفقوا، وردين كنتنا، على من عند رسول الله، يرتي على من عند رسول الله، نما غرتي نبي محمد برجل رتي يرتي كنتنا إساجو، أما إسان غرتي أدام فجانتي، إسا مقوالا أدام فجانتي. ولئن رجعنا، غرتي والله غرتي وني بديبن غرتي إسا برا، محمد كان برا وني بغرتي ديبنه، duula kanarraa gara Madiinaa waggaadha deebine, nuti jajjaboon baasuuf teenya, al'aazzu, nuti jajjaboon gartee minhaa, Madiinarraa, alazalla, gartee ummata lallaafoo baasuuf teenya. فذكرت ذلك، gartee kana niin dubbadhe, adeera biyyaaf gartee niin dubbadhe, takka Umar bin Khattaabiif dubbadhe. فذكره عمر بن الخطاب، ندبت، للنبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ندبت. فدعاني، يرد نبي ننيامه، فدعاني، ergamaan gartee naniyaame, narraa isa dhaga'uudhaaf gartee naniyaame. فحدثته، lamatanii himeef. فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni erge، إلى عبد الله بن أبي، gara عبد الله بن أبي وأصحابه، waraana isaanii erge. فحلفوا je، فحلفوا، gartee ni kakatan gartee nabiidhaaf، ما قالوا، gartee nuti jenneen qabnu jaanii. فكذبني، gartee nani kijibsiise, ergamaan rabbii gartee gara kijibaana hirkise je. وصدقه، isa dhugoomse. فأصابني أجري، kanaatiif nani tuqe hammuu yaadni gartee nani tuqe jee duuba. Yaadni hirriiba nama dhorku takkaan hin tuqin amma jiruu guyyaa. فجلست، gartee niin taa'e، في البيت، في بيتي، mana kiyya keessa niin taa'e. فقال لي، gartee naan ni jee، فقال لي عمي، adeerri kiyya gartee naan ni jee: aboo maaluma gartee feete? إلى أن كذبك رسول الله صلى الله عليه وسلم، hanga ergamaan rabbii gartee si kijibsiisutti, hanga si jibbutti. فأنزل الله، ربي نبوس جبات قدته، إذا جاءك المنافقون جتشو كنا. فبعث إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii gara kiyya ni erge. فقرأها علي، نرن قرأ. فقال، دوب نبي نجي: إن الله قد صدقك، ربي سدقوم، يا زيد، يا زيد. أيه. فدعاهم النبي صلى الله عليه وسلم، نبي نساني أمر يستغفر لهم، إساني برار بغرته متاني مرن منافقون من عبد الله بن أبي فان قرتي متاني مرني. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، أتيرغا ربي تو خبر إن الرسول تلاوتي توحيدا. عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كنت في غزاة، دولتك كيستي انتهي لولا تبوكي، فسمعت عبد الله بن عبد الله قرتي أبي دلت، بنا كن صفة، ابن سلول، سلولي كن مقاهدات جيمي أكسي جدوبا، يقول عليه جون: لا تنفقوا، إن بافتنا، على من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، نما نبي محمد بن جرورة كنتنا hanga adda faca'anitti moggaa isaati. Wallaahi, yoonii fi gartee isa biraa dachaane Tabuuk kana gara Madiinaadhaa nu jajjaboon baasuuf jiraanna, Madiinaarraa al-azalla ummata lallaafoo Muhammadii fi waraana isaa kana laa. فذكرت ذلك لعمي، أدير خيافين دبت تكا عمر بن الخطاب، فذكره للنبي، أدير خيافين دبت نبي تكا عمر، فدعاني، نرى dhagayuudhaaf na yaame nabiin. فحدثته، لمدني himee fanis. قال: فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عبد الله بن أبي وأصحابه، نخختني دوبا ما قالوا جاني نتجنن قمنو، فكذبني، نخجب سيسي إرقمان، وصدقه، إسني نقومسي. فأصابني هم، يعني ريبنا مدور ختكان تقن مثله، يعني كسي قط هم جنوبيا، ظرف لاستغراق الزمن الماضي. فجلست من دوبا في البيت جتون، أي في بيتي، ألين بدل من المضاف إليه، أي في بيتي جتون من في جغيزنين. فقال لي، ناني جي عمي أدي أبو مال فيك hanga gartee rasuulli si kijibsiisutti, hanga gartee ergamaan si jibbutti maal feete, maal feete, mee akkam taate je'eeniiti yaachise. فأنزل الله عز وجل: إذا جاءك المنافقون. akkasitti ergamaan gartee gara kiyya ergeen irra qaree. فقال لي دوبا: إن الله قد صدقك يا زيد، كزيني دبر الله. أيه. سكن إرجما ربين دجي غرده والذات لا تسمع وصوته، يقول عليه نجون: اللهم اغفر للأنصار، يا ربي ور مدينة برارمي، ولأبناء الأنصار، أما إمام غرده ور مدينة غرده أما أرارمي. وشك الراوي، راوي شك، يا أبناء إلمان أنصارا خيزتي، إلمان أنصارا خيزتي نشك. اللهم اغفر، يا ربي أرارمي دليتهم، لأن حذف المعمول يؤذن بالعموم برفاية ما عليه جل جايبين، لأن حذف المعمول يؤذن بالعموم، دليون ده يا ربي دي فما قول إبجد دبر الله معمولة عموم فرده، لأن حذف المعمول يؤذن بالعموم. أي دليون ده تنا بتنا رامت. يا أيها النبي لم تحرم وردي ما لفرام قوت غرتي، لم تحرم وردي ما. يا أيها النبي يا إسا غرتي ودور رب الرات رفت تكاو. يا أيها النبي ججو يا غرتي إسا صدر كان إسا والقودم تودا. لم تحرم ما لفي بيارام قوت ما أحل الله لك، واني ربنا لالسي قول ما لفي فرام قوت. تفسير آية غناتي بائشة الرائن سيودي ربي سير راجالة قالت نيت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي نتين يشرب خلق عسلا ديما زينب بنت جاش بردي، ويمكث عندها إسي برن ترى. فواطعت وردي والتاني أنا وحفصتنا في حفصة والتاني لما نرى وردي خنور رسين وردي، فالتقل له وردي أكا إسان جت جنة arraan tana gartee ni nyaatte, akka isaan jennu gartee quncee sobeensaati nyaatte. فدخل على إحداهما، ويت وسيقتم. فدخل النبي دوبا نسين على إحداهما تكا إسان لمان الرد غرتي نسين فقالت له تكان سن إسان نجت دوبا إني أجد منك أركم ربي سرائن أركم ربكا غرتي أبي سبينسا ergamaan gartee laa jeen duuba walaakinni garteen kuntuni te ashrabu gartee ka dhugu asalan deema Zainabaa bintu Jaash biratti sanumaa gartee ittiin deebi'u waqatalaftu gartee kakadhee gartee dhuguu dhabuu irratti gartee alla dhuguu dhabuu irratti gartee siifuu kakadhe jeen duuba walaakin laa tukbirii garuu hin odeysin bizaalika gartee oduu tana jechuu ahadan nam tokkollee hin odeysin yaa ayyuhan nabiyyu yaa isa sadarkaan isaa ol fudhamtu takkaa yaa isa oduu rabbi irraatti dhuftu lima tuharrimu maa ahalla allaahu laka tafsiira aata kanaa keessatti Aishaa irraa isii odeysa qaalat kaana rasuulullaahi yashrabu eega lafzii kaanaati mudaariin gizeeniifi dhufe mudaawamaa kanna malee daa'imiin kannuu kajaansaniimi yeroo hedduu jechuudha asalan cinda Zeynabaa binti Jaash wayamkuthu cindahaa isii bira ni tura fawaxa'at wal taane ana wa Hafsatu fawaxa'at wal taane anaan akkachi keessa jiru beekamaadha anaan kun maaliif dhufe jennaan wa Hafsatuun irratti axxafamuudhaaf akka toluufi kana jaanii wa Hafsatuun irratti axxafuudhaaf akka toluufi fawaxa'atu jechuurraa'u anaan akka keessa jiru beekama duuba maaliif dirree baasee katabame jennaan wa Hafsatuun irratti axxafamuudhaaf akka toluufi naafi Hafsaan wal taane maal irratti alaa an ayyatina nu lamaanirraa dakala aleeha harras seene faltaqul lahu akka isaan jettu jennee maal akalta magaafiira quncee sobeensaa nyaattee jennee akkasii wal taane inni ajidu minka jechuun fadakala alaa ihdaahuma ni qaddaramaaf takkaa isaan lamaanirra ni seene duuba faqaalat lahu takkaan san ni jettee inni ajidu minka yaa ergaa rabbi an sirraa hin argaa riya magaafiira shurufkaa quncee sobeensaa qaala nabiin ni jedha lakki an quncee sobeensaa nyaadheen qabu ولكني قالوا كنت أشرب عسلا ديمان زينبا بنت جحش برد فلن أعود إليه سنماو التندين وقد لفت ربو ربو سنوخ خده لا تخبري بذلك garuu gartee kana hin odeysin ahadan nam tokkolleedhaaf hin odeysinii dubbii tana nam tokkolleetti hin himinii ayya ni hime ayya utullin adii rabbiitti mataa jabaataadha gartee baada zaalika gartee kanaa wajji gartee caaccuu gartee kan ta'e jechuudha ilma caaccuudhaa kan ta'e jechuu san fassaruu keessa kaa'amaadha. عن حارثة بن وهب الخزاعي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم سقل إرقم ربي ندقه يقول آلجون ألا أخبركم إذن يوديسو ورتي بأهل الجنة ور جنة ما إذن يوديسو وكأنهم قالوا نعم يوديس أكوان جانيني تغرتي فقال النبي نبي نجي كل ضعيف شوف من مال الله باتي خلافت غرتي لكاو لو أقسم خادو فقد على الله رب الرت لا برو خفو إساس ربي نساب نمقودو ألا كوني قرى فردا غرتي إذن يوديسو بأهل النار غرتي ور إبدا إذن يوديسو فكأنهم قالوا نعم غرتي نوديس أكوان جانيني فقال النبي نبي نجي كل عتل كل نم متا جباتوتي فحقا ورقتاتي akkasii wajji ammaas boonaa kan ta'e alaa adaatu istiftaahi ee isma'u wantabihu ee dammaqa aboo isinii odeysuu warra jannataa فكأنهم قالوا نعم إن وديس فقال النبي نبي نجي كل ضعيف فنمال اللافات مستضعف خلافة لك ومن مخيسة مسلمته لو أقسم على الله لا أبره خاد رب الركفته ربين إساف قوت ألا أخبركم بأهل النار كل عتل كل نما متى جباتو جواز خاك الوركتات قبين ولك قبين أكسي وجين بونا خنده أيين أيين واذكر دبت يا محمد يوم يكشف يا رساكم قرم غرتي عن ساكن مغل رحمن الله. ويدعون guyyaadha gartee ummanni yaamamu إلى السجود gartee gara sujuudaa guyyaadha ummanni yaamamu san. أبي زيد رضي الله عنه قال Ayya. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم sagalee ergamaan hin dhagaye يقول haala juun يكشف ربنا rabbiin keenya ni saaqa عن ساقه mogolee isaarraa ni saaqa فيسجد له waggaasan isaaf ni sujuuda كل مؤمن كل nama rabbitti amanaa ta'etu ومؤمنة gartee كل mu'mintitti ويبقى waggaasan ni hafa ولكن يبقى garuu ni hafa كل من كان cuftummaan nama ta'etu يسجد gartee ka sujuudu في الدنيا duniyaa keessatti رياء jechuun gurraaf ka sujuudu وسمعة ana dhagayan jechuudhaaf ka sujuudu فيزداد duuba ni qasada sujuuduudhaaf gartee ni qasada bas فيعود gartee ni deebi'a ni ta'a duuba duydii isaa gartee ni ta'a taawalaa tokko gartee ni ta'a taawalaa tokko ta'a jedhuuba. واذكر يوم يكشف guyyaadha saaquun godhamuu mogolee rahmaanirraa. هو عبارة shariin nama dogoggorsiisa هو عبارة عن شدة الأمر akkana jaaban هو عبارة عن شدة الأمر يوم القيامة للحساب والجزاء. يقال كشف الحرب عن ساق إذا اشتد الأمر فيها، فهو كناية إذ لا كشف ولا ساق. Akkana jeeti mogolee Allah irraa dhabamsiisuuf jira. Duuba sharoonni waan ni dhaame aqiidaa ashaa'ira irra jira. Bara sharoonni hedduun kitaableen gurguddaan kun irra hedduun akkasii jechuun amma mogolee na fayyadu jira. يوم يكشف guyyaadha gartee saaquun godhamu san dubbadhu. عن ساق jechuun mogolee rahmaan irraa mogolee kiyya fidhimee dura mogoleen ساق الله معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنها بدعة. أهل السنة والجماعة أولا الإثبات، ثانيا عدم النفي، ثالثا عدم الطمع في إدراك حقيقة صفات الله سبحانه وتعالى. أهل السنة والجماعة gisee bakka sifti rabbii dhuftetti awwalatti ni sabachiisan mogoleen rahmaaniif ni jirti jennee sabachiisu. ثانيا عدم النفي، عدم التشبيه jechuudha. Tashbiih agartee dhabamsiisu fakkeessuu kana hin fakkeessan jechuun fakkeessa mogolee kanaaf hin jaan. Sadeessattoo adamu dhabamuudha عدم الطمع kajeellaan dhabamu في إدراك حقيقة صفات الله سبحانه وتعالى beekuu keessatti kajeellaan dhabamu sifaata rabbii kana beekuu keessatti kajeellaan dhabamu mogolee rahmaan tanaan bara jettee jala deemuun dhabamu. Yoo ka jala deemtu taate laabudda waa lamarraa hafichi hin jiru jala jala deemteeti taaxiilatti kibaata wannummaan kun hin jiru jettee takkaa jalachi deemteeti tashbiihatti kibaataa za'umaan irraa dhaabbachuudha waan jabaadha akka gaariin duuba akkas dubbadhu kun amma maal jedhu kam ka ashaa'iraa hunda hin ta'u akkas abba sharoonni hedduutu bara sharoonni kitaabni gurguddaan waan ashaa'iraa kanaatu biyya keessa turte aqiidaa ashaa'iraa biyya keessa turte akkas amma basni faan shari'a bidawi faanis fi maa fi kookabuu shariin ka karrootu hedduu aqiidaa ashaa'iraatiin hin fassaru laallee يعني فسر عقيدة أما توفيق عقيدة أشاعرات فسر خلق القدرة في العبد على الطاعة. عقيدة أهل السنة والجماعة إرادة الله لعبده الخير وإعانته عليه. عقيدة أشاعرات فسر وأن بيغيس تفتيج بينات بقى كثيرا أنا أنا جانب لا هو عبارة من شدة الأمر يديه وقلوة التخفته لقى بلا انتهى أنت سين nuti jara san irra beeynaayi. Mee eenyu akkana jedhe? Irra beeynaa dubbanne. Laa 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 laa. Akkas jettee dukkana keessatti hin hambisin. Jara san irra beeynaa jettee bokkuu bokkuu jettee beeynaa. Hin jiru wanni akkasii. Sossos. Ayyee. Maal jeeme? Haala gartee Sa'ad bin Sa'ad irraa hin gartee si odeessi Rabbii isarraa jaalatu qaala ni jee. Ra'aytu Rasuulallahi gartee ergamaa Rabbii maal jee? Ergamaa Rabbii gartee niin arge qaala gartee kajuu. Qubasaa lamaaniin kan ishaaraa godhu. Akazaa gartee akkanatti bilwustaa gartee akkanatti wallatii talili baha mataa abba guddotti aantuun gartee bu'istu ana wasaati kahaateyni jee. Akka gartee quba kana lamaaniiti jee isaa ishaaraa godhu niin arge. Ra'aytu Rasuulallahi ergamaa Rabbii niin arge qaala isaa ishaaraa godhu jechuu qaalaan isaa ishaaraa godhu min baabi itlaaqil qawli wa iraadatil fi'li jaaniin quba isaa lamaaniin haakazaa quba isaa lamaaniin bi usbu'eeyhi haakazaa bil wusxaan tafsiira usbu'eeyhi itti Bilwusxaa wallatii talili bahaama jechuun bu'istu ana wassa'ati kahaateyni ergamaan kam qubarra dheeraa kana qiyaamaa dura hanganumaan ergame jechuudha qiyaamaa dura hanganumaan ergamee jechuudha yeesos عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي الرا فودي قال غرتي نبي نجي مثل الذي يقرأ القرآن غرتي فكين نمي قرآن قرأ haala gartee fadina gartee qofa qabatu ta'een ma'a safarati kanumaatu gartee kabara mataluuti gartee ma'a safarati kiraami gartee malaayikotaa wajjin ta'adha gartee kabajamoo kan ta'an jee duuba malaayikonni san albararati sifatun ba'da sifa haalii kheyrii kan ta'an ومثل الذي يقرأ gartee fakkiin nama quraana qara'u haala gartee jalatti gartee dhorkuun ammaas haala gartee isarra jabaatuun Falahu ajraani gartee kanaa sawaaba lamaatu isaaf jira. Mathalu ladhi fakkiin namicha qara'uu qur'aana haala gartee faxina qoma qabatu ta'e ma'a safarati khabara zarfii kanaatu khabara mathalu mubtadaadha ma'a safarati malaayikotaa wajji ta'a alkiraami kabajamoo kan ta'an jechuudha sifa albararati jechuun aalii kheyriidha sifatu ba'da sifa wa mathalu ladhi yaqra'u Fakkiin nama Qur'aana qara'uu haala gartee if jala dhoorkuun haala isarra jabaatuun falahu jechuun lahuun kun khabaru muqaddam fa ajraani kaa'inun lahu sawaabni lama isaaf ta'a khabarri dura durfamuu rakkoo hin qabu. Kanaaf qiyaamaan akkanatti ergamne kun addaa fageenya nama wal caalmiya. Addaa fageenya hanguma qubni kun laa hanguma qubni kun Kana dura jiru hangasuma takkaan qiyaamaa dura ergame. Ergamuun kiyya alaamaa qiyaamaati jechumaa ayyee. Ayyee. Ayyee guyyaadha gartee dubbadhu yaa Muhammadu guyyaadha gartee khalqiin dhaabbatu salli rabbil aalamiinaaf. Abdallah ibn Umar irraa hin gartee si odeessa Rabbii isaan lamaan irraa jaalatu. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii haala gartee kajuuni ta'e. Yaquumu nnaasu gartee namni ni dhaabbate li rabbil aalamiina gartee mootii addunyaa akhiraa saniif. Hangam takkatti hanga gartee fagaatutti tokkoon namaa urkaasaa keessa hanga fagaatutti hanga gartee walakkaa gurra isaatti gartee hanga fagaatu takkatti hurkuma isaa keessa jechuudha. Ossoos. Ayyee. Fasawfa ganaadha qoratamuu ta'a fasawfa yuhaasabu ganaadha qoratamuu ta'a hisaaban yasiiran gartee qormaata laafaa jechuu san fassaruu keessatti haala. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii gartee ni jee nam tokkolleen hin taane gartee yuhaasabu ka qoratamu qoratamee yoo halaakamu malee وباقي الحديث afaan hadiisa kanaa taqaddama dabree jira fi kitaabil ilmi kitaaba ilmii keessatti gartee afaan hadiisa kanaa dabree jira ji ardiidha jee fassare kaa ergamaan jemmii wali godhe osoo dabre gee.